Oduwa ni jo, manni mare bakka buuta ummata labsi roora fechisa manni mare ministerota baas raggasse. Komishinin mirga namuma Itoophiya qaamolee nageenya federaalaa fi naannoo Tigraayitti mirga namuma siviilii akka eegan waamcha dhiyeesse. Nageenyaa fi tasgabbii Itoophiyaa mirkaneessuun naannichaaf murteessaa ta'u barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antoniyoo Guutereesi ibsan. Koronaan addunyaa kanarratti erga mul'ate baay'inni namoota vaayirasichaan qabamanii fi du'anii dabaluu malee akka hin hir'anne himame. Saudi Arabiyaan oggura kontiraataa kan jireenya hojjettoota baqattoota miliyoona 10 ta'an irratti hojjetamu muraasa akka laaffiftu beeksifte. Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya Prime Media irraa oduu sa'aatii kanaa isinitti himna. Oduu kana isinitti himu ani dhugaasaa uffaati. Gara oduu bal'inaatti hin darba. Manni maree bakka buuta ummataa labsii yeroo ariifachiisaa manni maree ministeerota baasi raggaasise. Manni maree bakka buuta ummataa walgahii idileesaa guyyaa har'aa gaggeesseen mana maree ministeerotaa heera mootummaa fi sirna heera mootummaa balaarraa ittisuudhaaf labsii ariifachiisaa baase fudhachuun raggaasiseera. Manni maree ministeerotaa naannoo Tigraayitti labsii yeroo ariifachiisaa labsuun isaas kan yaadatamu yoo ta'u, manni marichaa walgahii ariifachiisaa 21ffaa kaleessa gaggeesseen mootummaan birmadummaa biyyaa fi nageenya lammiilee mirkaneessuuf itti gaafatamummaa isaa bahuudhaaf taateewwan gara jeequmsaa fi walitti bu'iinsaa kamiyyuu ittisuu akka qabu ibseera. Mootummaan federaalaa aangoo fi itti gaafatamummaa heeraan laatameef akka hojiirra oolchinee fi biyyattiin dirree lolaa akka taatu murtoowwan mana maree federeeshiniitiin fudhachuu dhabuu dabalate hojiiwwan seeraan alaa hedduun raawwatamaa jiraachuunis ibsameera. Manni marichaa oolmaa isaa har'aatiin sakattoo hojiirra oolmaa labsii yeroo ariifachiisa miseensota torba of keessaa qabu sagalee mormii 6 fi sagalee caalmaan miseensotaan filataman kanneen mirkaneesseera. Tajaajila Oduu Itoophiyaatu gabaase. Manni maree federeeshinii walgahii ariifachiisaa onkoloolessa 28 bara 2013 ni gaggeessa. Manni marichaa walgahii bara paarlaamaa 5ffaa bara hojii 6ffaa onkoloolessa 28 bara 2013 ganama sa'aatii 2 walakkaa irraa eegalee gaggeessuudhaaf waamicha taasiseera. Miseensonni mana marichaa guyyaa boruu waajjira mana marichaatti argamuudhaan gabaasa akka taasisan fuula feesbuukii isaatiin waamicha dabarseera. Manni maree bakka buuta ummataa labsii yeroo ariifachiisaa manni maree ministeerotaa baase raggaasisuu walqabatee abbaan alangaa waliigala federaalaa labsii yeroo ariifachiisaa irratti ibsa laateera. Haalota sirna heera mootummaa balaarra buusan sababa uumameen labsii yeroo ariifachiisaa ba'ee koree raawwachiisuu kan hundaa'e yoo ta'u aangoo korichi yeroo ariifachiisaa irratti qabu ifaan taa'eera. Buruma kanaan jalqaba irratti naannoo Tigraay irratti hojiirra kan oolu yoo ta'u labsii yeroo ariifachiisaa baatii 6ffaaf turu kanarratti korichi qindeessummaa itaa maajoorii raayyaa ittisa biyyaatiin kan hundaa'e yoo ta'u itti waamamni isaa muummee ministeeraaf akka ta'u abbaan alangaa walii gara federaalaa Dr. Geediyoon Ximootiyoos himaniiru. Korichi labsii yeroo ariifachiisaa dhiphisuus ta'ee bal'isuuf aangoo kan qabu yoo ta'u qaamni nageenyaa kamuu ajaja tokko jalatti akka gaggeeffamu taasisuun ni danda'ama jedhameera. Daangeffama barbaachisu baasuu fi raawwachiisuu ni danda'as jedhameera. Mirga lammiilee idilee akka hin sarbineetti tarkaanfiiwwan ergama raawwachiisuu fudhachuus ni danda'a jedheera. Poolisii dabalatee qaamni nageenyaa kamuu hidhannoo akka hiikkatan ni taasisuus jedheera. Sochii geejjibaa dabalatee sochiiwwan biroo irratti daangaa kaa'u, daangaa yeroo baasuu, sochii meeshaa waraanaa dhaabu, quunnamtii kutuu, ibsa ergama isaa danqu ittisu, namootaa fi garee gocha seeraan alaa irratti hirmaatan to'achuu fi tursuu akka danda'us taa'eera. Ergama isaa raawwachuuf jecha wantoota isa gargaaru namoonni mana tokko keessa akkasumas bakka tokko akka turan taasisuu aangoo jedhu qabaa jedheera. Manaa fi konkolaataa yeroo kamitti sakatta ta'uu akkasumas dhaabbilee tajaajila kennanii fi bu'uuraalee misoomaa ergama isaa milkeessuuf ni gargaara yoo ta'e dhaabuu akka danda'us kaa'eera. Tajaajila Oduu Itoophiyaatu gabaase. Komishiniin mirga namummaa Itoophiyaa qaamoleen nageenya federaalaa fi naannoo Tigraayitti mirga namoota siviilii akka eegan waamicha dhiyeesse. Komishiniin mirga namummaa Itoophiyaa ibsa baaseen haalli nageenya naannoo Tigraayi akka isa yaaddessuu fi taatee sanaa itti dhiyeenyaan hordofaa akka jiru simeera. Komishinarri Komishinii mirga namummaa Itoophiyaa Dr. Daani'eel Baqqale humnoonni nageenya federaalaa fi naannoo nageenya namoota siviilii fi mirga namummaa eeguu akka qaban hubachiisaniiru. Nyaanni, qorichii fi dhiyeessiin deeggarsa namummaa mirkaneessuun akka barbaachisuu fi tajaajilli koominikeeshinii geejjibaa guutumaan guutuutti akka addaan hin cinnee fi of eeggannoo godhamuudhaan sochiin taasifamu kamuu akka hojjetamu waamicha dhiyeessaniiru. EBC'tu gabaase. Nageenyaa fi tasgabbii Itoophiyaa mirkaneessuudhaaf naannichaaf murteessaa ta'uu barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antoniyoo Guutereesi ibsan. Antoniyoo Guutereesi jijjiirama Itoophiyaatti eegalame milkeessuun fayyadamummaa uummata Itoophiyaa mirkaneessuuf qaama dhimmi ilaallatu waliin hojjechaa jiraachuu dubbataniiru. Nageenyi fi tasgabbiin Itoophiyaa ba'aa Afrikaatiif murteessaa ta'us ibsaniiru.
banne motum mota gamto mani motum mai to pia walin tau dan nagenya fi tas gabi wara bo suraf tiye fanon kanu jetu tau sera niro. Rakon nagenya nano tegrai walin umame aritin formatar gacun umman jirenya naga akajiratu ada cisaniro. Dubihiman barre saulana UN Stephen Dujarric ibsa basaninis mudam ni nano tegrai hata taman tas gabae ibden jiru karana gana kafuramu uami cadiye saniro. Ethiopia kesa tas gabin jiracun nagenya nano gamfa Afrika fis gumacha gudaka baje cun ibsan. Abbanni motummoota gamtoomanii sochii riformii mootummaan Itoophiyaa biyya nagaa fi lammiilee ishee hundaaf taatu uumuudhaaf taasisu ni deeggaras jedhaniiru tajaajila oduu Itoophiyaatu gabaase. Adda Bilisa Baasaa Uummata Tigraayi maqaleetti kan argamu izzii kaabaa raayyaa ittisa biyyaa irratti haleellaa raawwachuu Ameerikaan beeksifte. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Maayik Poompiyoon fuula Tiwiitarii isaan irratti akka ibsanitti Adda Bilisa Baasaa Uummata Tigraayi buufatawwan raayyaa ittisa biyyaa naannoo Tigraayitti argaman irratti haleellaa raawwatteetti jedheera. Naannoo Tigraayitti kan argamu raayyaa ittisa biyyaa irratti haleellaa raawwachuunis gaarii akka hin taane kaasaniiru. Haleellaan Adda Bilisa Baasaa Uummata Tigraayi raayyaa ittisa biyyaa irratti fudhatame kan isaan yaadesse ta'us ibsuun haalli nageenyaa gara saduraatti saffisaan akka deebi'u gaafataniiru BBC'tu gabaase. Lolli naannoo Tigraayi karaa nagaan hiikamu akka qabu hooggantoonnii fi namoonni bebbeekamoon diinagdee gaafatan. Pirezidaantitti aanaan Komishinii Gamtaa Awurooppaa Joosef Boorel muddamni waraanaa Itoophiyaa keessa jiru nagaa biyyattii fi guutuu naannichaa balaa guddaaf kan saaxiludha jedhan. Muddama kana xiqqeessuu fi furmaata nagaa barbaadu irratti tarkaanfiin fudhatamus barbaachisaadha jedhaniiru. Itoophiyaatti ambaasaaddarri Ameerikaa duraanii fi dhimma siyaasa Itoophiyaa irratti dubbachuudhaan kan beekaman Herman Koon yeroo ammaa kana waraanatti seenuun gaarii miti kana nagaatiin rakkinicha hiikuun barbaachisaadha jedhaniiru. Ogeessi seeraa beekamaan lammii Keeniyaa Paatrik Lumumbaan ammoo gamtaan Afrikaa jidduu seenuu qaba nuti hundi keenyas kana balaaleffannee haa dubbannu jechuun waamicha dhiyeessee jira. Komishiniin gamtaa Afrikaa ibsa kibxata baaseenis muddamni akka xiqqaatuu fi rakkoon jiru marii biyyaalessaan akka furamu waamicha dhiyeesseera BBC'tu gabaase. Magaalaa Finfinneetti manneen qorichaa fi kuusaawwan qorichootaa yeroon tajaajila isaaniirra darbe qabatanii argaman 37 Saamsamuusaa abbaan taayitaa bulchiinsa nyaataa fi to'annoo qorichaa magaalaa Finfinnee beekse. Abbaan taayitichaa manneen qorichaa fi kuusaawwan qorichaa magaalichatti argaman 1,000 ol keessaa 350 irratti sakattoota isaa raawwachuu beekseera. Manneen qorichaa fi kuusaawwan qorichaa 90 of eeggannoon laatamuus ibseera. Manneen qorichaa fi kuusaawwan kunneen qorichoota maddi isaaniin beekamne qorichoota hanqina qaban dhoksu meeshaalee yaalaa tajaajila laanne qabatanii argamu isaaniin of eeggannoon barreeffama laatamuu fi itti aanaan daayireektara olaanaa abbaa taayitichaa obbo Dabrawarq Geetaachoo ibsaniiru. Dabalataan ajaja ogeeyyii malee qoricha gurguruu fi qorichoota farra bilisoota waliin wal makanii yeroo gurguran argamu isaanii tarkaanfiin seeraa irratti fudhatamu tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaaseera. Daawwattoota keenya amma immoo yeroo odeeffannoo biizinasiif haala qilleensaa daawwannu rageenyarra nu wajjin tura.
garoduu biyya alaatti hin darba. Imbaasiin Ameerikaa Juubaatti argamu ajjechaa Sudaan kibbaa keessatti namoota deeggarsa namummaa kennan irratti raawwatame balaaleffate. Imbaasichi hawaasnis ta'e hooggantoonni naannoo namoota deeggarsa namummaa kennuudhaaf socho'aniif eegumsa taasisuu qabu jedheera. Torbe darbetti qofa haleellaa Sudaan kibbaa keessatti raawwatameen bulchiinsa Joogleetti namoonni hojii deeggarsa namummaa hojjetan lama lubbuun isaanii darbuun sadimmoo madaa'uun himameera. Bara 2020tti qofa haleellaan akka naannoo kanaatti namoonni sagal lubbuun isaanii darbeera. Erga bara 2013tti as ammoo namoonni deeggarsa namummaa kennuuf Sudaan kibbaa keessa socho'aa turan 124 ajjeefamaniiru. Sababii kanaanis naannichatti deeggarsi namummaa kennamuun hir'achaa dhufeera. Yeroo ammaa Ameerikaa qofaatu Sudaan kibbaa keessatti deeggarsa namummaa kennaa jira. Kanaanis Ameerikaan doolaara miiliyoona 600 fi miiliyoona 92 Sudaan kibbaatiif deeggaraa jirti. Maddi toora odeeffannoo Sudaan Tiriibuuni. Pireezidaantiin Tanzaaniyaa John Magufuliin waadaa galuun sirna muudama isaanii raawwatan. Magufuliin filannoo akka lakkoofsa warra faranjootaan kulolessa 28 bara 2020 gaggeeffameen sagalee 184 argachuun injifachuun isaanii ni yaadatama. Paartiin mormitoota biyyattii garuu filannichi waliin dhahameera jechuun mormuu isaaniin poolisiin qabamanii hidhaaf saaxilamaniiru. Komishiniin filannoo biyyattii komii paartilee morkattoota irraa dhiyaatu fudhatama dhabsiisuun Magufuliin injifachuu isaanii mirkaneesseera. Bu'uuruma kanaan pireezidaantiin kun har'a sirna kakuu kan raawwatan yoo ta'u, gamtaa Afrikaa fi hawaasa misooma kibbaa Afrikaa dabalate hooggantoonni biyyoota 12 sirnicha irratti argamaniiru jedha gabaasni BBC. Ameerikaan biyyoota vaayirasichi baay'inaan itti dabalaa jiru keessaa tokko ta'uun yoo himamu addunyaa irratti yeroo ammaa kana vaayirasiin koronaa daran dabalaa jiraachuun mirkanaa'eera. Biyyattiitti guyyaa kaleessaa qofaatti lammiileen 100,000 vaayirasichaan qabamaniiru. Kunis sochii sababa filannoo biyyattiitiin ta'uun shakkameera. Yeroo ammaa kanatti biyyoonni Awurooppaa irra deddeebiidhaan vaayirasichaan miidhamaa jiraachuu sochii lammiilee isaaniillee uggura jiraachuun himamaa jira. Biyyoonni akka Ingiliz, Giriikii fi Beeljiyem yeroo lammaffaatiif balbala isaanii cufuuf akka jiran himameera. Ingiliz torbanoota 4 sochii ugguraaf mana marii biyyattiitti murteen dabarsiteetti. Vaayirasichi biyyoottan akka Deenmaarkii fi Oostiriyaa keessattis babal'achaa jira jedha gabaasni BBC. Saawud Arabiyaan ugguraawwan kontiraataa kan jireenya hojjettoota baqattoota miliyoona 10 ta'an irratti hojjetamu muraasa akka laaffiftu beeksifte. Riformii haaraan taasifame kunis hojjettoonni damee hojiiwwan dhuunfaa hojjetan ayyama qaama isaan mindessee osoo hin barbaachifne hojii jijjiirrachuu fi biyyattii gadhiisanii bahuu akka danda'an agarsiisa. Mootummaan Saawud Arabiyaa ga'umsa iddoo hojii fooyyessuu fi dabaluu akka barbaadaa tures himameera. Ministeerri qabeenya humna namaa Saawudii akka jedhetam fooyya'insi taasifame kun namoota damee hojii dhuunfaa irratti bobba'an hunda irratti baatii bitootessaa dhufurraa qabee hojiirra kan ooludha. Fooyya'insa kanaanis hojjettoonni hojii jijjiirrachuu fi biyyaa bahuudhaaf nama isaan qacaree osoo hin eeyyamsiisin gara biyya alaatti imaluu danda'u jedhameera. Hojjettoonni kunneen kallattiin tajaajila mootummaa kennuu irratti iyyachuun isaan dandeessisas jedhame. Kana malees kontiraantonni hojii qaama isaan qacaree wajjin mallatteessan gama dijitaalaan ni galmaaf jedhameera BBC tu gabaase. Duree olaanaan Iraan Ayatollah Ali Khamenei'n filannoon pireezidaantummaa Ameerikaatiin eenyuyyuu mo'atu imaam mata teeraan Washingiteen irratti qabdu kan geeddaru mitii jedhan. Imaammanni keenya ifaadha sochii namootaatiin kan geeddaramu mitiis jedhan. Itti dabaluunis eenyu dhufe eenyuyyuu deemu nuun ilaallatu jedhaniiru. Doonaald Tiraamp erga bara 2018 walii galtee nukuleeraa dhorkameen booda qoqqobbii cimaan akka ariyaan irra kaa'amuuf duula gaggeessaa turan. Dorgomaan isaanii Joe Biden ammoo waliigalticha deebisee ilaaluudhaaf akka dhamaan himaniiru. Haa ta'u malee filannoon pireezidaantummaa Ameerikaa hamma ammaatti sagalee garaagarummaa bal'aa hin qabneen hin xumuramin argama gabaasni kan BBC'ti. Daawwattoota keenyaa amma ammoo yeroo odeeffannoo ispoortii hordofnu rageenyeerra wajjin daawwanna.
Dawato ta Kenya odu Kenya tongola bindura angafota nira debia. Manne mare bakkabota ummata labsiro ore fechisa manne mare ministero ta basira gasse. Commissionin mirganamuma Ethiopia ka amole nagenya firala fi nanno Tigrayti mirganamuma civilia ka egan wamchadese. Nagenya fi tasgabbi Ethiopia mirkanesun nanicha afmurte satau barre saulana nabata motomo tagamto mani Antonio Guterres ibsan. Koronan adunya kan rata tergamulate bayi ini namo ta virus chang kau mani fi dua ni dabalu male akan rane himame. Saudara bian ogura kontrata kan jirenya hojet tota bakat tota milena kuran tan rata hojeta mu murasa kala fiftu bek sifte. Dawat tota kenya odu saati kanat umur rejra odu wajin ugasa fanture yero gari.